Ejensi mirkaneessa gahumsa ogummaa Oromiyaa madaalli gahumsa ogummaa bobbii hojii biyya alaa dhaqqabamaa fi qulqullina qabu gaggeessuun bu'aa dinagdee damicharraa argamu ol guddisuuf xiyyeeffannoon hojjechaa akka jiru ibse. Kana dhugoomsuu keessatti gahee olaanaa kan bahatan madaaltota gahumsa ogummaa bobbii hojii biyya alaa dameewwan torba ejansicharraa dhufan waliin ciminootaa fi hanqinoota gama kanaan jiran irratti mari'ateera. Obbo Yoonaas Warquu ejansichatti daayireektara daayireektoreetii qophii fi kenniinsa madaalli gahumsa ogummaati. Sanadni gahumsa marii dhiyaate madaaltota muraasa biratti madaalamtootaaf dursanii hubannoo kennuun qopheessuu irratti qaawwi akka jiru eeraa jedhan. Iddoo tokko tokkotti immoo madaalaan dursee iddoo hojichi itti raawwatamutti argamuu dhabuunis rakkoo akka ta'e ibsan. Kun inni guddaa madaaltota keenya biraa madaaltonni keenya madaalamtoota qopheessuu irratti hanqina guddaatu jira. Meaning orienteeshinii gahaa kennuu irratti rakkoo guddaatu madaaltota biraa jiraachuusaa informationii gahaa nu dhaqqabeera, eeruu gahaa nu dhaqqabeera. Sanarra kan ka'e inni guddaan rakkoon sanadha. Inni lammaffaa adeemsa madaalli keessatti madaalaan sa'aati dursa argamee urtuu madaalliin sun meeshaa gahaa qabaachuusaa cheek godhee madaalli jalqabu qaba. Sunis akkaataa barbaadamu sanaan bakka hundattuu madaaltonni hunduu qixa barbaadanuun qixa wal fakkaataatiin akkaataa barbaadamu sana hojjechaa jiran waan ta'eef waan kunis akka rakkootti ka'eera waan ta'eef I think marii kana booda madaaltonni keenya gara standaardii tokkotti. Daayireektarri olaanaa itti aanaan ejansii gahumsa mirkaneessa ogummaa Oromiyaa obbo Tubbaa Maammaa gama isaaniitiin lammiileen hojiif biyyoota alaatti bobba'an kan gahoomanii fi ogummaan isaanii mirkanaa'e yoo ta'e diinagdee dhuunfaa bira darbee kan biyyaas jijjiiruu keessatti gahee qabaatu jedhan. Gahee lammiileen bifa kanaan hojiif biyyoota alaatti bobba'an akka ambaasaaddara biyyaatti tajaajiluu qabanii fi fedhii dabalaa dhufe giddugaleessa taasifachuun ejansiin keenya tajaajila madaalli gahumsa ogummaa qulqulluu akkasumas dhaqqabamaa ta'e kennuuf hojii mishaa raawwataa jira kaasan. Bu'aa argame daran dabaluuf immoo madaaltonni gahumsa ogummaa bobbii hojii biyya alaa hojii ergamicha madaaluu akka raawwataniif marii gaggeessuun barbaachisaa waan ta'eef waltajjiin kun qophaa'ee himan. Kun ogummaa murteessaadha. Ogummaa nyaata qophii irratti faataa. Qulqullina manaallee ta'a, qulqullina manaa eeguun ta'a, nyaata qophiillee ta'a. Namni duraa innuu nama gahumsa qabu ofiifuu adda duree ta'e beekumsaa qabu ta'u jechuudha. Kanaaf warri kana madaalu madaaltonni domestii kana madaalan ogummaa hoteelii turizimii, hoteelii maanaajimenti kanarratti ogummaalee adda addaa kan warra hoteela wal qabatu kanarratti warra barumsa isaanii qabanii inni tokkoffaa digirii tokkoffaa ol warra qabuu fi nama gahumsa qabu. Dura isaan gahumanii nama gahumsuu deeman jechuudha. Kana hojjennu gahumsi isaan qaban kun dandeettii isaan ogummaa isaanii qabatamaan hojii keessa turanii waggaa dheeraa turan keessatti muuxannoo qaban sanii fi akkanuma mootu madaalallee ta'anii itti fufaa jiran kana nama sirrii ta'e akka baasaniif jechuudha. Namni isaan baasan nama gahumsa qabu gahumsa isaa deemee biyyattii irratti ba'aa ta'uu hin ta'in biyyattiillee utubee ofillee fayyadamaa ta'u jechuudha. Tokko hojii dhabaa hojii argate kun hojii argateetiin maatii isallee utubee ofillee immoo gahumsa isaatiin mirkaneeffatee biyya deeme sanittillee hojii ofii hojjetu san ogummaa isaa kabajee ofillee kabachiisee deemu jechuudha. Kanaaf marii kanoo taasifnu tokko urtuu madaallii hundaa fi iddoo madaalliin jiru hundatti haala istaandardiin kaamee jira. Istaandardiin kaamee san irratti hundaa'uun madaaluu qaban jechuudha. Yoo madaalan namni madaalamu sun istaandardii meeshaalee madaallii sanii barbaachisu waan biyya alatti dhaqeetiin biyya alaa dhaqeetiin rakkatu san asitti beekee deemu qaba jechuudha. Yoo kichinii ta'e kichinii keessatti waan biyya alaatti istaandardii jiru san biyya keessa istaandardii san laalee deemu qaba jechuudha. Yoo deeme qabatamaan achittis qulqullina irratti illee haa ta'u nyaata qopheessuu irrattis haa ta'u biyya alaatti nyaanni qophaa'uu fi biyya keenya qophaa'u san istaandardii biyya alaa sanii hojjetee gahumsaa mirkaneeffatee yoo deeme achis deemee hin rakkatu jechuudha. Dabalataan afaan arabiffaallee baree deema. Afaan arabiffaa sanillee akka deemee hin rakkanne afaan arabiffaa sanillee danda'uu qaba jechuudha. Afaan arabiffaa danda'u isallee hin mirkaneeffatanii jechuudha yoo madaalan. Kan hojjennu namni baay'een isaanii yoo madaalamu yeroo madaalli saniif xaaree darbuu danda'a. Gahumsa isaa immoo sirriitti nafeeffatu irratti rakkoo qaba jechuudha. Qorqalbii isaa seeraan qaama nafa ofii godhatee ogummaa sana ogummaa gadi nafeeffatee ogummaa madaallii qofaaf jecha fayyadamuu hin ta'in boodas immoo itti hojjetee biddeen ittiin argatu ta'uu qaba jechuudha. Deebi'ee biyya alaa deemee biyya irratti deemee bu'aa yookiin ba'aa ta'eetiin ofillee rakkachuu manna biyya ammallee deemee hojjetee mana ofiitti itti maanee godhuu danda'a jechuudha. Dhimmoota roga gaariin madaaltota ogummaa bobbii hojii biyya alaa biratti mul'atan akkuma jirutti ta'e iddoo tokko tokkotti ulaagaa taa'een qixa sirriin madaaluu dhabuun jira jedhan. Gama biraatiin alnaamusummaan madaaltota agoorraa calaqqisuu kan kaasan obbo Tubbaan kanumaan wal qabatees kanneen dhimmi isaanii komishinii naamusaa fi farra malaammaltummaan
ilaalamuu akkuma jirutti ta'e madaaltota 12 irratti tarkaanfiin bulchiinsaa fudhatamuu ibsan. Nama 12 madaalii irraa dhaabnee jirra gonkumaayyuu. Namoonni sun tokko abbaa qabeenyaa wajjin olii galee nama gahumsa qabu jallisee mirkaneessee dabarsaa jira jechuudha. Dabalataan immootu waan hojii itti kenname dhiisee pirojektii jijjiiree hojjechiisu kakkanaa kanarratti harkaa fudhannee jira. Ammaan booda namni hunduu warri madaalaa ta'e hunduu kan hubatee dura mariisifnee qabatama waan jiru itti himnee ammaan achi istaandardii gadi namni madaalee ta'e tarkaanfii irra fudhatamu. Tokko madaala irraa dhaabatu qofa hin ta'in akeekkachiisa waajjira isaattis iddoo dhufeettis industirii sanitti illee barreessaa jirra jechuudha. Nama keessattuu malaammaltummaa keenya gara seeratti dhiyeessaa jiru. Gara mana murtiitti illee qabamee jira. Yakkamaa ta'eetiin akka itti gaafatamu godhaa jirra jechuudha. Kanaaf irra caalaan isaa namni hundi sammuu bilisa jechuu hin dandeenyu. Tokko jira malee irra caalaan isaanii istaandardii madaalaa jiranii. Kanaaf hunduu gara istaandardii tokko dhufanii waan madaalaan pirojektii kennamee fi sirriitti nama gahumsa qabu akka oomishan taasisaa jirra jechuudha. Madaaltonni maricha irratti hirmaatanii dubbifne yaada kennaniin. Mariin amma raawwachaa jiru kun adeemsa madaallii kanaan dura adeemsisaa jiru irratti fooyya'insa raawwachuu qabnu keessattuu qulqullina madaallii eegsisuudhaaf ijoollee hojiidhaaf gara biyya alaa deeman kana gahumsan madaallee gara hojiitti ergu akka qabnuuf carraa baay'ee guddaa nu kennaa jira. Mariin guyyaa har'aa baay'ee barbaachisaadha. Keessattuu nuti madaaltonni bifa negatiivaanis poozitiivaanis maal akka fakkaannu waan baay'ee nama hubachiisuudha, nama yaadachiisuudha. Kanaaf akka madaalaa tokkottan gara fuulduraatti ciminni kiyya akkuma jiru ta'etti hanqinni kiyya immoo maal fakkaata? Madaaltonni tokkoon isaanii hanqina isaanii fuulduratti ilaalanii keessattuu ogummaa qabeensa mana keessaa bobbii biyya alaatiif lammii lammaffaadhaaf nama qopheessinu kanarratti gaafa nama leenjii gahumsa qabu gabaa addunyaatiif dhiyeessinu nun dursayyuu jechuudha. Sirriitti of ilaallee ijoollee kanaaf warra ala deeman kanaaf boru achi deemanii waa dalagatanii biyyatti ba'aa akka hin taaneef of akka jijjiiraniif naamusaan qulqullinaan akka hojjennuuf haalli marii keenyaa kanarrattis waan xiyyeeffateef nus xiyyeeffannoon fuulduratti kennine sirriitti akka madaalluuf kana wajjin wal qabsiisee waan nuuf ilaalu qabachuudha.